Ani maqaan koo Furdeessaan jedhama. Kan inni itti dhaladhe baha Oromiyaa yoo ta'u, kan hin jiraadhu biyya Ormaati. Akkuma nama tokko hojjedheen of jijjiira jedheen biyyaa bahe. Ergan biyya Ormaa dhaqee xiqqoo ture booda anis intala duuraa waan ta'eef dhiirota wajjin haasa'uun eegalee. Dhiironni biyya Ormaa maalummaa isaanii waan hin beekneef anis nama ganda kiyyaa kan maalummaa isaa beeku wajjin walitti dhufeenya tolfadhe. Erga walitti dhufeenyi keenya akkaan cime booda jaalala keessa seennee, erga jaalalli keenya biqilee daraare booda bultii ijaarrannee jireenya keenya waliin jiraachuu eegallee. Waliin bultii ijaarrannee jireenya keenya erga eegallee ani isa akka haadhaa, akka abbaa fi akka obboleessaa isa godhadheen wajjin jiraachaa ture. Osumaan akkatti waa hunda isa godhadhee wajjin jireenya jiraachaa jiru shortaan abbaa mana koo na jalaa qabee, kunoo amma guyyaan natti halkanaa'ee. Erga abbaan mana koo na jalaa qabame gammachuun narraa fagaatee, kolfaa fi taphanii wallaalee, hiriyoota koo waliinis akka duraa haasa'uu nin dadhabee, jireenyi natti dukkanaa'ee, kophummaan ana nyaatte. Kanaafuu obboleewwan kiyya kan xalayaa tana dhaggeeffatan hundi akka abbaa mana kiyyaa Rabbiin nagaan wal nu agarsiisu du'aa'ii naaf godhaadhaa. Galatoomaa. Obboleettii teenya qaalii, Rabbiin nagayaan wal isin haa agarsiisu. Akkasumas warri dhaggeeffachaa jirtan du'aa'ii gochuu fi hin dagatinadha. Asumaan baga Ramadaanaa sadaffaa nagayaan hiikkattanii, warra nagaan xumuratee guutuu amataa nagaan deebi'ee soomu nu haa godhuun isiniin ja'a. Asumaan warri xalayaa jaalalaa keessan ergattan gaa xalayaan jaalalaa keessan akka duraa wal duraa duubaan isiniif dhiyeessuu hin dandeenye, obsaan eeggadhaadhaan isiniin ja'a. Warroonni xalayaa jaalalaa keessan ergachaa jirtan ammoo xalayaan jaalalaa keessan na bira keessee jirti. Sababa xalayaan kaan isin dura jiruuf isiniif laaluu hin dandeenye, obsaan eeggadhaadha. Gaafaan xalayaa kaan wal jalaa dhiyeessee xumure teessanillee irra ga'eetuman isiniif laalaa. Hangasitti ifattanii aartanii hin haqatinaadhaan isiniin ja'a. Ramadaana gaarii. Jaalalli kun ni moofayaa ijoollee, akka uffataa yoo qaqqabaa hin oolle, haara'umsa isin jalaa maata, yoo kunuunsan aanan caalaa addaata.